Bar ta'e tokko abbaan ilma ofiin ka'ii baradhu of jijjiirii jedhaniin. Gurbaanis barachuullee nan baradhaa garuu maal nyaadheen baradhaa jedhee gaafate. Abbaanis deebisanii hanga har'aatti maal nyaattee doofaa taatee jedhaniin. Hubadhu bishaan iyyuu yoo bakka tokko ciisee yeroo dheeraaf ture ni xuraawa. Atis akka bishaanichaa ta'uu dhiisuuf sosocho'i. Seenaa kee duriitti rarraatee iddoo tokko hin ciisin. Xiyyiyyuu yoo darbatame malee diina hin waraanu. Darbatamii daddarbatamiitii bakkaa bakkatti socho'i. Qeerransi yoo fiigse malee kuruphee hin qabatu. Kurupheenis yoo fiigde malee qeerransa jalaa hin baatu. Jireenyi kamuu sochii irratti kan hundaa'edha. Addunyaan dukkana kana ibsuuf sosocho'ii of jijjiiri. Adurreen akka hantuuta qabattuuf eenyullee ibsaa qabeefii hin dhaabbatu. Waan beeloftuuf ni sosochooti. Dukkanni hagam yoo jiraateyyuu beela'uun adurree gara hantuutaatti ishee geessa. Adurreen hin sochootu taanaan kajeeltuu gola namaa taati. Akkuma adurretti fedhiin beela'uu uumame gara galmaatti geesse atis socho'i. Yaada kee sosochoosi. Jijjiiramuun kee hanga ati sochootuun murtaawa. Egaa waan isin ajaa'ibu jireenya jiraannu keessatti bakkaa bakkatti sochoonee yaalii geggeessuutii qabna. Wanta har'a yaallee nu dide tokko boris irra deebinee yaaluutii qabna. Sababiin immoo practice makes perfect jedhamitiiree afaan Ingiliffaatiin jechamni tokko. Yaalii jechuun yoo irra deddeebinee yaallee wanta nuuf dadhabame tokko hojjennee bira ga'uu dandeenya jechuudha. Dhalli namaa immoo bakkaa bakkatti yoo socho'e, yoo tattaafate, yoo fiigee waan gaarii bira ga'uu danda'a jechuudha. Akkuma isinuu gararraa kanatti isiniif hime egaa kamiyyuu taanaan wanti socho'e waa hin dhabu. Namni garuu iddoo tokko taa'ee wanta tokkoyyuu argachuutii hin danda'u. Socho'uun, adeemuun, tattaafachuun, yaaluun akka nama milkeessuu dubbata jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aatii kaanee namni kamiyyuu haa sochoonuu, haa shaakalluu, haa tattaafannuu, wanta tokko bira ga'uuf haa fiignuun dhaamsa keenyadha. Egaa gaafa lafti bari'u bariidhaan yoo kaate wanta gaarii tokko bira ga'uu dandeessa. Kanaafiyyuu namni hundumtuu sosocho'ee waan gaarii ta'e tokko haa hojjetuun dhaamsa keenya, dhaamsa gonfoo miidiyaadha. Yaalaa isiniin jenna, hin danda'uun tasumaa hin danda'amu. Egaa waan tasa hin danda'amne hin jiru, waan hundumtuu ni danda'ama. Yoo yaalle, yoo hojjenne milkaa'uu dandeenya wanta ta'eef namni kamiyyuu hojjechuudhaaf murteeffatu, tattaaffachuudhaaf murteeffatu. Egaa waan tattaaffanne waan yaalle hundumaa immoo bor akka hojjennuu fi akka bira geenyu gamanumaan isiniif dhaamna. Kun egaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaa kan isinirraa barattanii fi waan haaraa wanta barsiisoo ta'an dhugaa qabatamaa hawaasa keessa jiru irraa barattanidha wanta ta'eef namni kamiyyuu egaa miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan nu tumsa. Egaa bira dhaabadhaa. Waan haaraa immoo nutis yeroo agarru bira hin dabarru. Isin biraan geenya wanta ta'eef namni kamiyyuu egaa sirriitti nu hordofaa, maatii nuuf ta'a. Hiriyoota keessaniifis qooduu hin dagatinaa isiniin jenna. Isin jaallannaa, isin kabajnaa, nuuf jiraadhaa. Galatoomaa.